amma fakkeenyaaf achi nageessaa miti. Achi bashannanaaf deemna. Fakkeenyaaf hoteela deemna. Egaa akkasuma hoteela deemna. Namni amma juuzii dhugu jira ala taa'e. Hoteela maadhaa? Abuu dhaggeeffadhaa fi achi bulla. Daa isa fuudha wallaahi bobillaa isa fuudha. Isaa fuudhaan siin jee ajaraa. Ani kanan barbaadu gaabichaa beeku. Ajaraa baandiraa. Haabi daldalaa yaasirra jechaan kiyyanii deemnaa. Subhanallah. Hayi ni deemna namni juuzii dhugu jira ala kana taa'e jechuudha. Juuzii dhuga. Suuraa ka'a. Waan haasina. Waa meeqa godha? Haati bishaan ima dhuydha. Hammaami. Ol gad. Shinti beekii amma gisee. Aslakkas. Maali gurbaan? Hayyee aslakkas. Okay, si aslakkas fi ጊዜ አስለቀስ ቃለማን የተከፋና አሶ ኦኬ አማ አስለቀስ ዳም ጊዜ ገባቱ ጊዜ ይደም ጊዜ ሊበተካ ነምን ያመ ፈታይቹ ጅራ ነምን ያመ በሽናን ጅራ ጊዜ ማኪ ሙቲራ ጅር ሰገሌን ከንጅር አራን ሰፋና ማሊ ሰፋና ሳር ያስረዳ No, jiasa jirti. Miti naasarti. No, Nasir. Galata guddaa qabda. Thank you so much. Please. Maaki. No, mutiira jirti. No faana miti haadhoo koo girgirii keessatti jibbanaa reefti. Naagalee ayyee. Please. Okay, Nasir olaa. Qalaalii baay'atee maal goona silas? Maadamii maa kophaa kolfitanaan jirtu yeroo achuu. Hojii dharabaakii manaddirii hojjetti ishiin sa'aatii kanatti silkii. Manaddiriidha. Dammoo hojii akkasitti kokolfu. I think Rachun si qannaasisuu natti fakkaate beekta. Ani maal na dhibeen shifaaniin koo jira. Yoo dubbiin badee. Hello, doctor. Sagaleen ni dhagaamti. Amma dhagaamte. Hello, doctor. Jedhiifama asli waliin haasawaa jira. Abbaatti sagalee akkam jirtu biyya maaliif jiran? Asliidha. Wallahi wabillahi asliidha. Asliin amma asliin akkasii kolfisiise. Asliin akka gisee hunda akkuma na kolfisiisetti hin jiru. Gammachuudha bareedni gammachuu. Asliin nama qalladee miti nama kirkireen kolfisiisu hin beekna nuti. Asliin amma si qalla akkasitti kolfisiisan. Intalli namaa nan shawwaddu maaki girgiriitii si baay'isee. Namni sababa dhageeffadhu haasawa aslii keessa nama gaggabeen beeka kooflaan. Si galee innaa koomedii kooflaan ka gaggabeen beeka. Anu gaggabeen kee guyyaa takka rabbumaan na qabe. Hayyee amma yaa okee mooyamni adabbii. Yooni maadhaa godhadhu. Natti fakkaate sireesitti ta'e ittiin kolfiin namni siin jedheera masalan irra baay'ee sirees ta'a. Namni wayii si gorse ani hin beeku waa'ee sirees. No, mataa kiyyaan hin deema, okay? Sireesii gaccee jedhamti masalan akka tantanii jechuudha. Maalidha? Amma kai. Ay, gorsamtee tabaayisee namni wayii si gorseera. Bochorii jedhee. Okay, naaf ollistaatiillee. Garuu si gangalchuu wayyaa baratee yoo gangalatti wayyi bareeda. Uffata kana uffadhee. Uffata ni baastaree. Oromiyaa koo uffadhe. Gangaladha. Siyaasaa dhiise, okay? Kai bocorri. Bocorri namni jedhe. Kai bocorri akkina wallisi. Waan haaraa ofii digaa gizee hunda wallee sanuma qofa irra deddeebi'aan olini. Waan haaraa. Ambolee koon jira. Ambolee koon jira. Dhiisi kun naan taane. Ati asambuusaa fi ruuzarraan baatu insha Allah ta'ala kana dhiisi kabraa.
walirraa fagaanne kunoo dagar Kanamiti. Waan haroo. ayyalaalatu shaggee ayyalaalatu. Maqaa kiyya keessa naqi. Ayyalaalatu san maakii godhishi. ayyalaalatu maakii ayyalaalatu. ayyalaalatu maakii ayyalaalatu. ayyalaalatu maakii ayyalaalatu. akkasina gootee ootoon si jaalla jettu. jaalala dhugaa koo walaaltee malee. abbaa horii taanaan kana jijjiirte. jaalalaan siif qabu otoo ilaaltu. ayyalaalatu mankee. ayyalaalatu jechuun goldii gara jechuudha. Sii galeera miti qashti. Adannaquu miti. Sirbi kun naaf hin taane. Ayyalaalatu. Anaa arrabsaa jirta bar. Situ maqaa kootti gashedhe miti moo maakii maa Taane girgiri moo ayyalaallattuun naan taane kabira maal ayyalaallattuun naan taane amma nagalee kam dhiisi. gaafa saalistii siif galaa. Kan biraa. Saalistii irratti. Edda dhume edda waan dhame saalistii irratti siif gala. Ayi maakii. Ka'e kan biraa. Mucaa. Rachun, क्या है शिवानी? this is not good, yaar. सच में you are breaking my heart. क्या किया मैं? कोई से बताओ इसने क्या किया है यार. मेरा भी दिल है यार, मुझे भी प्यार हो सकता है. मैं भी इंसान हूँ. तुम इंसान नहीं हो. तुम तो ड्रामा कर रहे हो मुझ पे. क्यों ड्रामा कर Rachun, रहे हो? if I was doing drama, no, I won't see on my life when somebody is commenting down, where is your husband, where is your husband. Oromo Rachun ke tasakayate maal godhu. Gimashni baasii nurraa edha. Oromo walii galime. Yeah, this is not. I'm listening Oromo song every day. I'm learning Oromo for you. You won't believe? Okay, I will show you. See, Oromo song. See, every day I'm listening this song. Yeah, this is not good, Raju. Yaar. Someone is dying for you every fucking day. Shivani. Okay, you have two options. If you want to leave, give me a kiss, then leave. Make my day. I can't do this. I can't do this, Shivani. Shivani. Only I'm fucking sure. one kiss, I asked. Then I will leave. Don't use. Don't. Don't come like this. Come like this. Do it. Etani boda yerondu kolfuuf miti. Do it jedhu komantiidhaan. Boda yerondu kolfuuf miti teessan. Namaraate. Inkiisu bakka Shivani inkiisu. Foonaa dhaquu inkiisu. In kiss No. you, I'll kiss you. No, don't kiss me. Why you kiss me? Raju, but this is not fair, yeah. Every day I used to wait for you. Basically, yes, he's your brother. He's my husband. That guy, Raju. Yeah, he's that. Shivani girigiri mat karo. Okay, do one thing. 1 second. Come and eat. Raju, this is not good, yaar. Sach mein, yaar. Whole day I used to wait when my man will come, when Raju will come, and I will play match with him. When I used to pray, like when my guy will come in my life again, when I will see his face again. राजू नहीं यार, मुझे भी बस बॉटल में ऐसे पानी पीना है मुंह लगा के, जैसे तुमने पिया है. इसमें पानी पीना है. हाँ मेरी तरह. हाँ, उसी बॉटल से. क्योंकि मेरा लिप्स इधर है. हाँ, इसलिए तुम भी ऐसे ही पानी पीना ऐसे है. ही पानी पीना है, ऐसे. तुम राजू, पागल हो. Raju, शिवानी, I decided name for our kids. क्या? I decided name for our kids. Amir, welcome Amir. Okay, let's play one match. Friendly match. If a girl name will be Abush
And if a boy, Gigi. Gigi Kia? Yeah. Done? Done? Guy. For our kid's name. How can we have kids? One girl, one boy, okay? Not How more can than- we have kids? You are my sister. Astaghfirullah, no! No! Hello? Daisy, क्या बोल रहा है? Listen, if I will win, I will marry you. Okay? If you win, you will marry me, okay? What a punishment. Shivani, what a punishment. If you win, Cousin. you will marry me. If I win, I will marry you. Yeah. Wah, Shivani. Kya Okay, punishment hai? Raju? Stop, Shivani. Hindi na tika bachchu. Warri tako sa tartan mana ti tako sa tarto ani mala ko di. Kemi ka na tabadimba. Shivani Do one is the thing. last game. Yeah, you are super rude with me nowadays. Wallahi, you are super rude with me. You do one thing. You marry Makii. Okay? She will be your first wife and I will be your second. Let me. Can I go in the pit? No. I want to see. Sorry, I want to see what you are doing.